شراب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي يا الله، موتي دنيا في ديني نملك سي رحمتك اتيني. يا ربي يا الله، موتي دنيا في ديني نملك سي رحمتك اتيني. بسم الله، maqaa mootii samii fardii waa dubbachuu deemaa kalimaa sadiidi akkanaaf dhageettu kulliin keessan hundi. Maqaa rabbii guddaa mootii samii fardii taatii dubbiin kiyyaa rahmata isaa abdii, taatii dubbiin kiyyaa rahmata isaa abdii. Alhamdulillahi rabbi yaa samadii, kayrii dubbachuudhaaf nu malee eenyuun qabdi. Rahmata rabbiitiin kunoo bahe gadi, rahmata rabbiitiin kunoo bahe gadi. Na hubadhaa hundi kaayoo kiyya hundi. Alhamdulillahi rabbi yaa samadii, salaataaf salaamaa nabi Muhammadii irra haa jiraatu min rabbi samadi. Alhamdulillahi yaa rabbi yaa ahadii, alhamdulillahi yaa rabbi yaa ahadii, seeratti bulmaata kan nu buufte gadi, quraana bareedaa min rabbi samadii, dhugaa badheeteettu qulqullooyte adi. Alhamdulillahi yaa rabbii keenya kaaliqa gaarii, si faarsinaa nu milkeessii rahmata keetiini. Alhamdulillahi yaa kaaliqa keenya, si faarsinaa nu milkeessii rahmata keetiini. Yaa kalaama kaaliqaa kalaamu samadii, osoma dachii jirtu numa wajjin ardi hujii dhabuu keetiin natti taate gaddi. Alhamdulillahi alaa kulli haali, si faarfadha rabbii kaaliqu samadii. Alhamdulillahi alaa kulli haali, nu milkeessii rahmata keetiini. Yaa rabbi yaa Allah, mootii duniyaaf diinii nu milkeessii rahmata keetiini. Yaa rabbi yaa Allah, mootii duniyaaf diinii nu milkeessii rahmata keetiini. Fadli islaamummaa yaa kenna kaaliqa, namni haqqii argee eessarraa mammaqa? Namni rabbiin didee meessuma dhaqa? Du'aa jiraan isaas gamuma kaaliqa. Wanni walii dhabnu yaa jama haqiiqa, islaamummaa jechuun bara dubbii haqa, kaayoo ofii qabaa seera rabbii haqa. Namni isii qabu yoom karaarraa maqa? Kulliin ilmaan namaa fuula rabbii dhaqa, garuu guyyaa boruu hin jiru karaan baqa. Har'umatti dheessinaa gama kaaliqa haqa, har'uma dheessinaa gama rabbii haqa. Itti hojjannaa hin dhiifnu islaamummaa haqa, itti hojjannaa hin dhiifnu islaamummaa haqa. Namni rabbiin didee inni qilee dhaqa. Kunoo karaan haqaa qabadhaa yaa haqa, kunoo karaan haqaa qabadhaa karaa haqa. Kanuma walii dhaabna yaa jamaa boleessa, anu milkeessi rahmata keetiini. Yaada siyaa milkii nama rabbiin bule, yaada siyaa milkii nama rabbiin bule, qur'aana rabbiitiin miila obsa kaale, qaama qalbii isaa qur'aanatti of laale, daawwitii jireenyaa keessatti of ilaale, asuma duniyaa taa'ee hujii fi madaale, nan baasaa nan baasuu addaan baasee ilaale, duniyaa tana taa'ee keessa taa'ee ilaale, mindaa guyyaa boruu uf duratti ilaale, mindaa rabbii isaa jannatuma dhaale. Alhamdulillahi rabbiin isaa tole. Haala yeroo ammaa keessa deeme ilaale, xiqqaa guddaa irraa waa hubadhe ilaale, raajiinatti taate calliseen ilaale, namni duniyaa malee waan biraan ilaalle, akiraa irraa inni qullaa yoo laale, taa'abe taa'abe inni duniyaa dhaale, homaa duniyaa irraa inni mal wallaale, garuu akiraa irraa zeeroodha yoo laalle. Yaa obboleeyyan koo, osoo uf medaalle of duuban deebinuu akiraa yoo galle, yaa gudii teenya gaafa qabrii galle, nu milkeessii rahmata keetiini. Yaa rabbi yaa Allah, mootii duniyaaf diinii nu milkeessii rahmata keetiini. Yaa rabbi yaa Allah, mootii duniyaaf diinii nu milkeessii rahmata keetiini. Faayidaan jiru duniyaa bara ammaa dabarti, bakka turuu hin qabneef lubbummaa cinqamti. Yaa obboleeyyan koo baddaa gammoojjitti, nagaa rabbii kiyyaa bakka jirtanitti. Isinirra haa jiraatu duniyaa fi aakiraatti. Qarqaarsa Rabbiitiin bara asii olitti waa dubbataa dhufne qadrii keenna irratti. Yaa dhiiraa dubartii baddaa gammoojjitti sheyxaannin siif jinnii akka moone isinitti. Hongoo duniyaa fi aakiraa fuula Rabbiititti sababa sheyxaanaatiin ta argamtu nutti. Ofirraa haa eeynuu halkaniif guyyaatti. Yaa Rabbi nu eegi. Nama eegu simaa nu milkeessi rahmata keetiini nu milkeessi rahmata keetiini. Alhamdulillaahi yaa Rabbi dureessa qilleensi bubbisu baay'ee na gammachiisa. Warri biyya diigee irra hedduun isa qabamteen dhageenya faaruu Rabbii isaa. Ammas ni jiranii guutuu biyyaa keessa sanyii Abrahootaa ta akka bineensa yoo laalan namummaa hujiin isii bineensa warra sanyii namaa haadee akkuma rifeensa akka durii sehee olola odeessa miidiyaa hawaasaa dhara as facaasa kijiba barreessee ummata gabaasa waan hin taane jedhee ummata dhamaasa. Gariin kanaan beeku dhuguma jedhaanii baraa dubbii isaa. Wanni walii dhaamnu alaa biyya keessa Rabbiin nu haa baasu roorroo tana keessa duguugama sanyii biyya tana keessa irraa of eeggadhaa of eegaa jabeessa yaa diqqaa yaa guddaa bakka jirtan keessa kaayoon jaraa cabee du'aa'ii jabeessa Rabbiin isii ciree aangoo sii dhageessa. Salphattee haa deebitu akkuma jaldeessa warra nu gabroomse har'aa fi kaleessa. Aangoon tan Rabbiiti kaaliqa dureessa eenyuma gaafata fudhate waan isaa. Yaa Rabbi nu milkeessi nu baasi roorroo keessa nu milkeessi rahmata keetiini. Yaa kan na dhageessu ammas waa si ibsa gara yaada kiyyaa achin si deebisa diqqoo waa dubbadha rakkoo biyya keessa quuqaa qalbii tiyyaa ofirraa buqqisa rakkoo har'aa irraa ta guyyaa kaleessa waan garaa na nyaate qalamaan barreessa hanga dandeettiitiin qopheessee dhiyeessa. Ahaa Yaa obboleessa koo garuu na dhageessa wannin himuu deemu garaa nu bobeessa aduwwiin wal gahee ibidda bobeessa keessatti nu guuruuf waa hedduu qopheessa hojjettoota diinaa baraanuma keessa qarqaarsa godhatee numa numaan balleessa. Ahaa beeytota jabeessa beeytonni qabeenyaa beeytota jabeessa kanaaf kaayoon jaraa beeytota ajjeessa irratti xiyyeeffata hunduu ni dhageessa. Keessattuu waan ajabaa waan bara kana keessa an dubbadheen fixuu yaa jama obboleessa meeqan lubbuun taree bara kana keessa. Ahaa yaa Rabbi yaa Allah jazaa nuu kaffalee nu milkeessi rahmata keetiini. Warra nu balleessu dura akka bineensa Rabbuma si qabee bakki seentu eessa bitaa mirga keetii leencatu bokkisa leenci sodaan qabu waan qabe balleessa. Dhiiga keessaa xuuxee gogaa lafa buusa. Dhiigni nadaajiidha qaama namaa keessa. Gahee guddaa qaba beeki yaa obboleessa. Gahee guddaa qaba beeki yaa obboleessa. Yaa beekaa olaanaa beekaa sirrii keessa. Maddi dubbii tanaa bakki ka'e eessa? Sanyii Abrahootaa biyya nu balleessa. Kaabaa diiguuf bahee taarika dhageessa. Rabbiin isa diigee qudraa isaa keessa. Zulmi yoo baay'atte ilma si balleessa. Zariin isaa hundi yeroo ammaa keessa kadhattee jiraatti biyya Yaman keessa. Iyaazan billaahi Rabbi sitti dheessa. Rakkoon an dalagee ilma na balleessa. Ilmaan Abrahoota akkana balleessa. Karaan jaraas kana Rabbiin ni balleessa. Nu diiguuf bahanii diigamteen dhageessa. Alhamdulillaahi yaa Rabbii dureessa. Faaruu ansii galchuu ni'maa kan kee keessa irra nu aansi gooftaa zalaalamii nu milkeessi rahmata keetiini yaa Rabbi yaa Allah mootii duniyaaf diinii nu milkeessi rahmata keetiini yaa Rabbi yaa Allah mootii duniyaaf diinii nu milkeessi rahmata keetiini. Miidhaa hahammaataa ilma namaa irratti haala yeroo ammaa daangaa daangaa irratti kana ilaalchisee akka fakkeenyatti waa tokko dubbadhaa kunoo asitti madduma Walaabuu Baalema keessatti gocha suukanneessaa sanyii namaa irratti hojjetan dhageessaa dingata keessatti mucattii daa'imaa ijoollema keessatti osoo namni hin beekne dingata keessatti akkuma boqqolloo cicciran achitti. Yaa subhaanallahi jarri namaan naatu. Yaa subhaanallahi, jarri namaan naatu warra qalbiin duudaa akkuma qaqaatti. Jarri biyya diiguu Rabbi si haa diigu. Alhamdulillaahi, irra nu aansite. Aamin jedhaa namu. Yaa jamaa boleessaa, nu milkeessi rahmata keetiini, nu milkeessi rahmata keetiini. Yaa Rabbi, yaa Allah, mootii duniyaaf diinii, nu milkeessi rahmata keetiini. Yaa Rabbi, yaa Allah, mootii duniyaaf diinii, nu milkeessi rahmata keetiini. Yaa Rabbi, yaa.